Arra haasoyin inni gartee asirratti taasisu qabxii afurii nama. Dubarratti abshir insha Allah booda na yaadachiisa, gara xumuraarra na yaadachiisa, muwazzina na yaadachiisa man. طيب ni godhaaf insha Allah na yaadachiisan gara xumuraarratti. Ummanni Islaamaa ummata Islaama jabaa ta'uuf, nutiin kun muslimtoota jajjabaa ta'uuf, muslima qawwii ta'uuf, muslima geertee bakka takka jiru ta'uuf waa afur qabaachuu qabna. Aalama duniyaa kana qaba ummanni muslimaa yoo jenne waa afur qabaachuu qaba. Yookaan muslimtoonni aanaa kanaa muslimtoota ni jiran jaamuuf waa afur, qabxii afur qabaachuu qaba. Inni duraa, ummanni muslimaa muslima jajjaboo taanee jiraachuuf Rabbi qabaachuu qabna. Yaa hawaasa kiyya, namni Rabbi qabu maal dhabe? Rakkattu yaa Allah jetta. Dhukkubsattu yaa Allah jetta. Maatii kee waan nyaachiftu dhabdu yaa Allah jetta. Harka isa jala qabdaa jechu. Rabbis namni qabu waan dhabe hin qabu. Irra dhufneef maaliif gaafachuutu dursa. Haysu yaquulu azza wa jal, Rabbi Qur'aana keessatti, obboleeyyan kiyya qaqqaali, anuma qofa gabbaraa nuun jee. Nutilleen dhaabbannee fuula isaa maal jenne? Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Yaa Rabbi, nuti suma qofaan gargaarsifanna, yaa Rabbi, nuti suma qofa gabbarra. Fuulduree isaa dhaabbannee kana jedha. Nama gartee irraa milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Duraan dursee baatiin Ramadaanaa ture osoo qabxiilee kana keessan deemne, boonasii yookiin magaalaa baazaara dhaabbattu tokko jaan. Baazaara, magaalaan baazaaraa tokko guruftee dhaabbattu yeroof dhaabbatti. Karraa fayyadamu irraa fayyadama. Warri irraa bitatu haga isiin jirtu irraa bitatu irraa bitata. Warri ammoo irraa bitachuu hin danda'in gaafa magaalaan san kaate warroota meeshaa bitate irraa liqeeffataa jechuudha. Karoo kana kanaaf Rabbi liqii nun mudini, baatii tanarraa nama fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Baatii tanatti nama fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Obboleewwan, nama hedduu qeebale baatii Ramadaanaa, gosa hedduun qeebale. Naggaaddeenis baatiin Ramadaanaa tun akkuma tirfii baay'atte. Tirfii dhiisee tirfii isaatiif jecha gammachuun qeebalte. Baatii Ramadaanaa tirfii hin qabdu. Sa'aan hawaasni keenya akkaan dalagatu sa'a ta'u sa'a tanaa jechuudha. Jarri kunillee harka adda irra kaayyateetti qeebale baatii Ramadaanaa. Warri lammaffaa warra salaataa fi zikrii tirfii ibaadaa as keessatti qeebale jechuudha. Salaataan, zikriin, qur'aanaan. Warra tanaan qeebalen salfiin lammaffaa. Salfiin sadaffaa warra gaddaan qeebale. Akkamiin namni Ramadaana gaddaan qeebale? Beeytul Maqaahi. Warroota gartee manneen dhugaatii, manneen farshoo, manneen zinaa, manneen badii maaliin qeebala? Gaddaan qeebala. Fakkeenyaaf iddoolee gartee namni khamrii itti dhugu yoo dheeyte baatii Ramadaanaa tana lagannaadha. Maaltu lagannaa irra fide? Rabbi jaraha. Eenyurra kaa'e lagannaa? Allah irra kaa'e, lagannaa isaanii itti haa fuftu, amiin ji. Lagannaa warra farshoo itti fufuu qabdu? Itti fufuu qabdi jechuudha. Kanaaf jarri kunillee gaddaan qeebalee jaan. Uma qeebalanii garuu gaddaan qeebalan. Kanaaf hawaasa keenya, bifa kanaan Ramadaana qeeballe, Ramadaana bu'aa hedduurra harkanna. Haasoo kiyyatti hin seenne beeka. Ramadaana bu'aayee hedduu irraa arganna. Bu'aan Ramadaana irraa argannu yoo jiraate sodaa Rabbiiti. Namni baatii tana keessa sodaa Rabbiin harkatin yeroon inni sodaa Rabbii harkatu hin jiru. Namni baatii tana keessa araarama Rabbi irraa harkatin yeroon inni araarama Rabbi irraa harkatu hin jiru. Namni baatii tana keessa rahmata Rabbi hin godhiniif famata yoom araarama Rabbi irraa harkata, yoom rahmata Rabbi irraa harkata. Inuu baatiin bajata waggaadhaa yaa Rabbi keessanaa ramati jaan baatii tana. Bajata rizqiidhaa, bajata fayyaa, bajata ilmiidhaa, bajata gartee gammachuu waan ati ittiin jiraattu kana yeroon harka Rabbi jala qabattee yaa Rabbi barana bajata ilmaan kiyyaa naa wayyeessi yeroon ati jettu ammaa jechuudha. Bajata isaa Rabbi nu haa wayyeessu. Gaddaa fi balaa barana as deemtu jalaa sababaa Ramadaanaa kanaan Rabbi najaa nu haa baafatu. Hawaasa Islaamaa, gara qabxiileen qabadheetti hogguun deebi'u, namni Rabbi qabaachuu qaba. Namni Rabbi hin qabne miskiinni miskiina hundarra hamaa nama Rabbi hin qabne beeka. Ati Rabbi qabaattee yoo waa hunda dhabde, fakkeenyaaf ni jaarte, ni huqqatte, uffanni kee sirra carqaawa, sirra xuraawa. Laakiin ammoo waa hunda dhabdee yoo Allaha tokkicha qabaatte ati dureessi. Dureessi si waliin jiru beeka. Waa hunda dhabdee Allaha keetii wajjin jidduun teetii fi jidduun Allaha keetii nagaya taanaan maaltu hafe? Doolaara biitti lakkooytu dhabi. Birrii biitti lakkooytu dhabi. Yuuroo biitti lakkooytu dhabde. Riyaala warra Arabaa kan biitti lakkooytu illee dhabi. Ammoo kan doolaara caalu eenyu harkaa qabdan? Allah subhaanahu wa ta'ala. Aboo, nama Allah harkate si haa taasisu. Isa harkachuun jabdu bara. Waa hundarra, waa hunda dhabdee Allah yoo harkatte, hawaasa keenya kiya. Yeroon Allah harkatan amma beeka. Sa'aan namni if harkatu, sa'aan namni taqwaa kuufatu, sa'aan namni soommana irraa bu'aa buufatu amma. Kanaaf hawaasni kun Muslima jabaa ta'uuf tokkoffaa Rabbi qabaachuu qaba. Naa katabdanii? Tayyib. Inni lammaffaa, hawaasni kun hawaasa jabaa ta'uuf, Muslima gartee biyya tana ni qaban ja'amu ta'uudhaaf beekumsa qabaachuu qaba. Diinan wa dunawiyyan, amantii fi akkaadaamiis beekuu danda'uu qabna. حيث يقول عز وجل: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Warri waa beekuu fi ka waan beeyne wal qixxaawaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Hadiin Rabbii beekuu fi kan beeyne wal qixxaawaa? Ka Rabbi beekuu fi ka Rabbi hin beeyne wal qixxaawaa? Beekumsi duraa Rabbi beekuu beeku. Beekumsi duraa Allah beeku. Kanaaf warra isa beeke Rabbi nu haa godhu. Hawaasa keenya, beekumsi murteessaadha. Beekumsa kanaanii akhiraa dalagan. Asuma jalatti if gaafanna, gaafa beekumsa qabnu maal lubbuu teenyaaf dalagannee gakkaayyamneetu nu yaachisaa jechuudha. Masalan, imaamota gurguddaa haa fudhannu, warra beekumsaan badhaadhe. كمثل الشيخ الإسلام ابن تيمية عليه رحمة الله والإمام البخاري ومسلم، سلفوتا gaggaarii dabran kana, warra baratee beekumsaan ardii tana jijjiiru. Gaafa gartee beekumsi si harka gale maaltu si yaachisa? Hawaasa kiyya kanaaf maaliin dalageetu si yaachisa? Gaafa beekumsi si harka gale lubbuu tiyya tanaaf maaliin dalagadhee gakkaayyadheetu si yaachisa? Arraba hundi maal taane ni beeytee? Hidhamtoota social media, siranyaa Facebookaa, siranyaa TikTokaa, siranyaa social media, warra social mediaan hidhaan hidhan si ni galchi. Namu hidhaa social media jira beeka. Silaa baatii Ramadaanaa kana namni maal xiqqeessuu qaba? Nyaata xiqqeessuu qaba, dhugaatii xiqqeessuu qaba, hirriiba xiqqeessuu qaba. Maal xiqqeessuu qaba? Miidiyaa xiqqeessuu qaba. Bilbila moobaayila xiqqeessuu qaba. Sa'ummaan nuti hidhannee Ramadaana kana bas. Kanaaf. Wanni nu yaachisuu qabu aakhiraa teenyaaf maal dalagannee gakkaayyanneen nama nu yaachisuu qabdu obboleeyyan. Qabriin tiyya maal fakkaatti? Rabbi lallabu jira beek. Yaa ayyuhal insaan maa gharraka bi rabbikal kariim. Maa gharraka ani salaa. Maa gharraka ani daawati wa du'aa. Maa gharraka ani zikri wal qur'aan. Maa gharraka ani istighfaar. Obboleeyyan kiyya, Rabbiin hogguu lallabu, yaa gabroottan, yaa ilmaan namaa, yaa gabroottan kiyya, maaltu maal Rabbii keessan arjaa kanarraa isin dage jedha. Laalaa mee lallaba Rabbii, maaltu maa isin dagee Rabbii keessan arjaa kanarraa? Hawaasa keenya maaltu da'awaa fi du'aa irraa nu dage? Hawaasa keenya maaltu zikrii fi quraana irraa nu dage? Hawaasa keenya salaataa fi istighfaara irraa maaltu nu dage? Gara diin Rabbi nu haa dachaasu. Imaamota gaggaarii dabran warra beekumsaan ardii jijjiiranii lubbuu isaaniitiif bu'aa gaggaayyatan. Kanaaf ati har'a Facebookaan hidhamne. Kanaaf ati har'a social mediaan hidhamnee quran nyaamne. Dhiirti dabarte hidha mana hidhaa turuun islaamummaaf carraaquu isaan hin dhoorkine. Imaam Sarkhasi alayhi rahmatullah. والشيخ الإسلام ابن تيمية عليه رحمة الله، عالمان gurguddaa Ibn al-Asiir alayhi rahmatullah, aalimman gurguddaan osoo mana hidhaa keessa jiraniit kitaaba ummata islaamaatii barreessu obboleeyyan. Maaliin dalagadhee gakkaayyadheen isaan yaachisee. Sheekhul Islaam Ibn Taymiyaa nama hidhaa ture, hidhatti du'ee, ilmoon takka osoo irraa nafin ta'a Allah irraa abbaa kiyyaa jettu. Maal dhiifate? Ummata islaamaa bal'aa kanaan dhiifadhe jedhe. Dardarummaan akhiraa hoo obboleeyyan akhiraadhaa. Sheekhul Islaam Ibn Taymiyaa kitaaba isaa Majmuu'ul Fataawa mujallada 38 ol mana hidhaa keessa barreesse maal jettaati? Hidhaa keessatti ayna ana wa antum, nuti eessa jirraaya? Imaam Sarkhasi alayhi rahmatullah kitaaba isaa Mabsuut kaju mujallada 20 ol mana hidhaa keessa barreesse. Ayna ana wa antum? Ibn al-Asiir alayhi rahmatullah kitaaba isaa Jaami'ul Usuul mujallada 12 ol mana hidhaa keessa barreesse. Ayna nahnu? Haya nuti obboleeyyan. Peejii takka waa'uma xiqqeenya obboleessaa wal xiqqeessuu yoo taate malee peejii takka ta'e islaamummaa irratti nama qajeelchu takka tami ta'u kanaaf ati galtee obboleeyyan ummata islaamaatiif dhiyeesse gumaacha goonee. Ibnul Qayyim namni hin beekne hin jiru. Ibnul Qayyim alayhi rahmatullah harka isaatti aslama alaa yadi nama 20,000 olii shaadaa qabate. Harka isaatti nama 100,000 oliitu ummata islaamaa islaamummaa irra harce harka isaatti toobaa qeebale. Harka kiyya kanaan mujallada 2000 oliin ummata islaamaatiif gumaacha barreesse. Kitaabni hedduun har'a maktabaa jiru Ibnul Qayyim, Ibnul Qayyim waan jiru bareeyyan. Kanaaf san keessaa har'a imaltuu irra jirra, imaltuun imaltuu duniyaati. Laakiin Ibnul Qayyim osoo imala deemaa jiru kitaaba jaa'oon imaltuu irra barreesse. Kitaaba jaa'oon san keessaa kitaaba isin beeytan Zaadul Mi'aad ka jiru Ibnul Qayyim imaltuu irra barreesse. Ayna ana wa antum? Nuti eessa jirra har'a? Islaamummaaf carraaquu keessatti, islaamummaaf waa ol kaayuu keessatti bakka kam jirra? Fagoodhaa jechuun jara kanaa wajjin obboleeyyan akhiraa. Kanaaf ummanni islaamaa aalama kana qabaachuudhaaf maaltu isarraa eegama? Beekumsa qabaachuu qaba. Imaam al-Bukhari alayhi rahmatullah kitaaba isaa Sahih al-Bukhari namni hin beekne jira. Sahih al-Bukhari umrii isaa ama 16 ama 15 daamee jirra godhee ummata islaamaatiif gumaacha godhee dabre. Bukhari hogguu jedhan Muslim irraa hafa. Bukhari Muslim hin jettani. Imaamu Muslim alayhi rahmatullah nama qarreen kitaaba ajjeefte. Qarree kitaabaa irra jigu waa halkanii guyyaa 24 saa osoo qarree kitaabaa keessa taa'ee kitaaba dubbisu. Umrii isaa ama 16 daamee jirra godhee Sahih Muslim hadiisa 6335 ol obboleeyyan, hadiisa 7335 ol barreessee umrii isaa ama 16 daamee jirra godhee uummata islaamaatiif gumaacha godhe. Ayna ana wa antum? Mee nuti eessa jirru? Ibn Hajar namni beekne jira. Ibnu Hajar al-Asqalaani alayhi rahmatullah Fathul Baari kitaaba Sharii Buhaarii obboleeyyan ama 25 daanii irra godhee umrii isaa ummata Islaamaatiif gumaacha godhee biraa tare. Nuti eessa jirra? Eessa jirra? Maal godhu jirra? Arraan tana barreessitoota Feesbuukaa, barreessitoota Tiiktookaa taaneeti daandii irraa baanee beeka. Dubartoonni keenya akkamitti feemasnaa? Dargaggeessi keenya akkamitti feemasnaa? Yaaboo feemasni feemasa caalu ergamaa Rabbiiti. Sallu ala Rasuulillah. Feemasni feemasa caalu Abu Bakri. Feemasni feemasa caalu Umari, Usmaani, Ali. Kullu sahaaba. Jara kana obboleeyyan kiyya. Arra ijoolleen teenya role model jedhanii namni isaan itti hidhatu dargaggeessi keenya Chaarliin Chaappii, Maayikil Jaaksan, oomigaa wallistoota warra faranjii, warra arabaa, akkasumatti warroota diraamaa dal. Laakiin role modelli keenya ergamaa Rabbii. Role modelli keenya Abubakar Siddiq. Role modelli keenya salafoota gaggaarii dabaran sani. Shamarran keenyaaf role modelli Ayyoo Aishaadha. Role modelli isaanii Ayyoo Khadiijaadha. Rabbi gartee dalagaa isaanii irraa jaalatu. Hawaasa keenya hidhannoon keenya حيث يقول عز وجل: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Eenyutti hidhadhaa nu qajeelchi? Ergamaa Rabbiitii jechu. Warra isatti hidhatee jannata deeme anaa isin Rabbi nu haa taasisu. Muslimtoota addunyaa tana qabu ta'uudhaaf maal qabaachuu qabna? Hawaasa keenya Rabbi qabaachuu qabna. Beekumsaan dagaagnee qabaachuu qabna. Inni sadaffaa yoo jiraate harkaa waa qabaachuu qabna. Harkaa waa qabaachuu qabna. Maal jechuudha? Dalagachuu qabna. Diinagdee qabaachuu qaba uummanni Islaamaa. Uummanni Islaamaa diinagdee qabaachuu qaba. Sahaabaa asharul mubashiriin, kurnan Rabbii warra jannataan gammachiise san keessa namni torba biliyeenara. Maal jettaa yaa? Torba biliyeenara. Akka waan hogguunii fi himnu, akka waan sahaabaan tun miskiinummaa keessa hulaa namaarra dhadhaabbattutti himna. Saagee. Anumaaf akeektan. Abshira jee. Diinagdee, uummanni Islaamaa diinagdeen guddachuu qaba. Abubakar Siddiiqiin bileenara. Sa'ad ibn Abi Waqqaas bileenara. Abdullah ibn Mas'ud bileenara. Abdurrahmaan ibn Auf bileenara. Usmaan bin Affaan bileenara. Sahaabaan irra guddaan isaanii bileenara. Laakiin Islaamummaa fund godhanii fixan. Duniyaa Rabbi isinitti kannee, duniyaa madarasaa irraa achi kaayyattan tan taane walitti isinii qabee Makkaan isin haa dha'u moo. Aamiin. Duniyaan Makka irraan ziyaarre, salaata 100,000 hin salaanne. Duniyaan salaata kuma ka Madiinaa saniin hin salaanne. Rahaa masgiida Nabii saniin hin goone san duniyaa obboleessa. Duniyaa Makkaa Madiinaan ziyaartee salaata sanitti hafuura fudhattu Rabbi sitti haa qabu. Yaa Rabbi aamiin. Hafiisu irra du'aayii daawaa tana keessa, daawaa arraa tana keessa ani keessa jiru. Maaliif jennaan sa'aan amma jirru sa'aan hulaan samii banaa jira. إذا جاء رمضان فتحت أبواب السماء. Hulaalee samii hundaa babbanama. Akkasii hulaa rizqii Rabbi isinii haa banu. Sahaabaan Rasuulaa irra guddaan isaanii biliyeenara naa qabaddaa. Uummanni Muslimaa dalagachuu qaba. Harka namaa eeggachuu hin qabu uummanni Islaamaa. Jilbaagan lafa keessa ifawwaanee dargaggeessi keenya dalagachuu qaba. Masalan nuti ejjennoo qabnu siin akka mana marii dhimma Islaamaatti. Imaama yookaan sheekha minbara gubbaa duniyaa abaaree gad bu'ee baarakallaa juunda hidhaffitu waan. Akkaan jedhe geessee imaama minbara gubbaa duniyaa abaaree. Minbara irraa gad bu'ee baarakallaahu fiikum jedhu hidhamuu qabu jettanii isin. Maal jettan? Hidhamuu qabu wallaahi. Minbara gubbaa duniyaa abaaree duniyaan inni gad bu'ee naa kana jettan. Ni jirti? Hin jiru. Hawaasa keenya minbara gubbaa illee wanni himamuu qabu akkaataa hawaasni kun itti dalagatu. Akhlaaqu taajiri muslim. Haala naggaaddee Islaamaa dura lafa kaa'uu qaba. Akkana yoo ifi godhan duniyaan teessan ribaa irraa ni tiifamti, dhala irraa ni tiifamti. Akkaataa hawaasni keenya itti dalagatu imaamman keenya marti ibsa godhuu qaban. Duniyaan abaaramuu hin qabdu. Maaliif jennaan hawaasni keenya duniyaa jannataanis ni bitata. Adiyyaatti qabnaan irraa sodatin. Dargaggoo tiyya dalagadhu. Karoorfadhu. Dalagaaf gabbayi warana. Kombolchi jijjiiramuu qabduun jaamaa jettan isin. Jijjiiramuu qabdu. Dhagayi wayin siimaa. Hadiisa tokko jira. Anuma faana warri qaaqu minbara gubbaa kabiraatiin abdeetiin godhuu qabnaa beeku. Nabiin sallallahu alayhi wasallam duniyaan abaaramtuu ta'uu sirraa kan ka'e garaa isaatti dhagaa hidhatanii jenna. Osoo dhagaan san firraan hiikin beelaan akhiraa deemanii jenna. Moo kanaan hadiisa kana ibsutti hin jirru. Laakiin wanni beekuu qabdan hawaasa keenya tarsimoon nabi kan naafiyati waggaa 100 inni san ka guyyaa takkaati. Tooftaa nabiin guyyaa tokko gaafa lola Handak itti hojjetee dhakaadhaan rakkinni kanaa yoo uummata Islaamaa irra leef akkana dabarsuu qaban jee sunnaa karaa nuun afanuu kaa'ee waggaa 100 inni nuti. Inni kun baduu qaba maal jetta lammiiti. Allahu Akbar. Nabii sallallahu alaihi wasallam gaafa duniyaa abaaru waan abaareef qaba. Wanni kun nuu galuu qaba. Fakkeenyaaf mootummaan tokko gaafa mootummaa tokko cabsee gara mootummaan lammaffaa hogguu argamu tarsimoo keessa duraa sanii dhawaa beeka. Si galu jira. Fakkeenyaaf ammaa tarsimoon har'a duraa takka hin taane beeka. Tarsimoon badhaadhinaa dhufeen lafa qabate. Tanallee nuti wajji jirraa beeku. Hin jirru? Wajji jirraa naa qabaddu. Hin shawwadamin. Inni qabxiin ijoon bakkinii nan deemuuf tarsimoo. Nabi Muhammad dhaadannaa maaltu warra Makkaa keessa guute gaafas dhaadannaa duniyaa. Abuu Jahal duniyaan dhaadate. Abuu Lahab duniyaan dhaadate. Gaafa Nabiin sallallahu alaihi wasallam dhufu tarsimoon Nabiin qabateen dhufe maaliif ta duniyaa dhoytu jechuudha. Si galu jiraame? Hadiisni aayanni Muusaa wajji dubbatamu Quraana keessatti irra guddaa maalirraa haasawa laalimee bilisummaa. Maaliif rakkina gartee bilisummaatiitu ture yeroo sana. Sii galu jiraame rakkina bilisummaa ture. Laakiin gaafa Nabi Muhammad dhufu dhaadannaa duniyaa miskiinni gatiin qabu. Dubartiin ni awwaalamte. Mirgi namaa ni sarbame. Laakiin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tarsimoo maalii dhee dhufe? Tarsimoo duniyaa dhee. Asnaa kottu. Gaafa Madiinaa galan warra Madiinaatiin maal qaba? Magaalaa qaba. Qalbi naa hojii jirtan warri asii jiru. Naa as deebi'aa fa'a. Soommanaan ooltanii naa as deebi'aa. Jazaakumullah khayr. Nabiin gaafa Madiinaa galu warri magaalaa qabu warra Yahudaadha. Yahudaa duniyaadhaan magaalaa qabaa naa qabatu. Magaalaa tana fakkeenyaaf warra magaalaa tanaati jechuuf magaalaa tana namni qabu nama daandii kanarraa kana manneen qabu. Magaalaan tun eenyurraa jalqaba? Isaan kanarraa jalqaba. Gaafa Madiinaa seenan sahaabaan moggaarra jiran. Eenyuun magaalaa qaba? Warri magaalaa tana keessa jiru eenyu? Yahuuda. Nabiin gad taa'eeti tarsimoo kalaqee jechuun magaalaa tana dha'uuf magaalaa biraa takka uumuu qabna. Gaaf garii tarsiimoo warra amma biyya bulchuu kun dhiiroo tana dhiisan fudhatanii naan jedhan na keessaa itti beeku. Gaafa gartee Finfinnee Finfinnee jedhanii nu rakkan Addis Ababaa jettan malee hin baatan gaafa nuun jaan dhufeetuma Shaggar irra fidee gadhiise moo. Nyaannu. Ni nyaadha ni nyaate beekadhu. Gabii xarayaayis magaalaatti xiqqoon takka maal maal jettee guunuu rakkite daangaa hawaasa keenyaa kana nyaachuun fideetuma maayaasiitii irra gadhiisee nam. Haasofni kiyya kun namaa ni galaa? Ni galaami? Nu galchee waliin alaa Rabbi nu haa galchu. Hawaasa Islaamaa bakka kanatti duba wanni hubachuu qabdan hawaasa keenya nabiin magaalaa takka kalaqe. Magaalaa ribaa hin qabne. Magaalaa ghachii hin qabne. Magaalaa gurgurtaadhaan hawaasa irratti qaalii ol kaaftee uummata rakkine. Akkuma jirutti ummanni warra Yahuudaa irraa waa bitatu san gara magaalaa Nabii kute. Magaalaan tun nam taate duba. Sahaabaan abbaa mirgaa taatee mirgaan galan maal jettan? Dinagdee moo dinagdee moo? Islaamni akkana ta'uu qaba. Yoo Nabii hordofne akkana ta'uu qabna dinagdee keessatti. Biyya tana qabna jechuuf diinagdeen guddachuu qabna, harkaa waa qabaachuu qabna. Qabxiin afraffaa yookiin kan dhumaa harkaa wal qabaachuu qabna. Isin garuu jira? Wahdat al-Islaamiyya tokkummaa Islaamaati. حيث يقول عز وجل واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Haada cinna hin qabne qabadhaa nuun jee. Gargar hin babayinaa nuun jee. Eenyu kana jedhu? Allah moo Allah miti? Waan wal dhabni nu godhe ani himee maaliin dhiisa obboleeyyan? Wal dhabni khasaaraa malee waan takka hin qabu. Masalan gaafa sahaabaa wali buute madda seenaa keessa goone yaa'u Lola Aliyyi fi Mu'aawiyaa jidduu gaggeeffame nama 12,000 dhume. Aliyyi sahabaa miti? Mu'aawiyaan hoo? Haya. Gaafa Mu'aawiyaan Mu'aawiyatti ichi garagaltee Mu'aawiyaa badii qabaa yoo jenne jedhu lamaan murtiin kun sirriin ta'uu jar sahabaa rasuulaati kattaabii quraanaati nama quraana oowwaa afaan Jibriil jalaa barreesse. Akkamiin murtiitti kan hinaa jee. As deebi Aliyyitti. Aliyyi ibn Abi Xaalib soddaa ergamaa Rabbi abbaa Hassanaa Husseen warra intala Nabii Faaximaa khaliifaa afraffaa isa kanaaf badii qaba yoo jenne akkamitti haa jenna. Irraa callisuun keenya furmaata ummata Islaamaatii jaan. Wal dhaba ummata Islaamaa asirraa waan furannu ol qaqqabuun hin barbaachisu. Walii galu jirra. Walii Rabbi nu haa galchu. Irraa callisuun falate jechuudha. Laakiin nama meeqaa isaan jidduu dhumeen kuniis Allahu Akbar jaa kuniis Allahu Akbar jaa. Mee karam lolta silaa si ta'e. Himaa kana. Mu'aawiyaan jira dhaabbataa. Mu'aawiyaan yoo jira dhaabbataa. Nama dhibbi Kanaaf ummata keenya wal dhabni ummata Islaamaa jidduu dhufu kasaaraa malee bu'aa takka hin qabu. Keessaa duuba keenya wal nu taasisee tokko Rabbi nu haa godhu. Akka Harargeetti wal dhabni keenya waan nu dhoorkan isin himan. Jaami'aa takka nu dhoorki. Faawundeeshinii Sheekh Tuulaanee isin jira. Tokkummaa keenya balleesse baay'ee. Qabadhu. Qabadhu. Faawundeeshinii Sheekh Adam Tuulaa moo anuma qofa gurri kiyya kun anuma qofa dhagee moo isin hoon dhageenye jedhan. Eessa kuta duba? Ni nyaadhame. Kanaaf yoo du'ellee Rabbi haa kaasuun jedhamee amantii. Kanaaf hawaasa keenya wal dhabni waan nama dhorku malee waan fidu hin qabu. Tokkummaan dirqama. Tokkummaan humna. Arra qaama lama ka wal dhabe ka walii araarsu hin jiru. Zaata yawm. Malaayikaan hadiisa namicha nama 100,000 jeesee warra jannataa ta'ee san bira naa dhaqame. Nama 100,000 jeese nama 99 ajjeeseeti dhiiroo tawbaan naaf hin jirtu jee osoo deemuu aabidee tokko ka masjiida taa'eetuma Rabbi gabbaruu dhaqee adeeroo deemu. An nama dhibbaan ajjeese, nama 99n ajjeese. Tawbaan naaf hin jirtu jennaan Allah Allah Allah. Dina namaa kana fixxeeti ati tawbaa barbaadda warri bitaati ajjeese. Akkasii dhibboo ofii guute hojeen jechuudha. Eega warra ibiddaa ta'an guutumatti ta'an jedheera. Irraa muree osoo deemuu aalima dhufe. Nama ilmii qabdu yoo nufi dhufte furmaata hin dhabdu beeki. Hogguun ifitti dhufu awoo kanatti nama 100 jeesee toobaan naaf hin jirtu jennaan akkamitti hin jirre? Hanga aduun gartee bahaan baatutu lixaan baatutti ulaan toobaa banaadha garma rabbii keetii toobadhu ardii irratti dureesse tanarraa baqadhu gara ardii biraa deem jeen. Furmaata harkatee isaa deeme obboleeyyan amriin rabbii itti taate. Gurbaan kun ni du'e maaltu irra wal dhabe dhageessan bakka sanitti. Malaayikaa irra wal dhabe haa ammoo warra dachii wal dhabe warra samiiti. Warra dachii dhiisii warri samiitu wal dhaba. Laakiin wal dhabni rakkoo hin qabu. Wal dhaba fixuu dhabuutu rakkoo qaba malee. Qaam malaayikii tokko warri seenaa san qoratu Qaasim kan jedhamu erganii likkaayuu jedhanii jedha. Rabbi rahmata isaatiin ardii inni jalaa irraa deemu tanaan jalaachisi. Ardii itti deemuun jalatti as siqi jeeni gurbaan koo warra jannataa ta'e jette jaa'imaa jette lammitii. Rabbi jannata isin haa galchu. Guyyaan har'aa kunis akkuma tokko karaa baadiyyaa kanatti soora jijjiir jedhanii guyyaa har'aa kana warri keenya soora jijjiir beekaar. Ayyuu ijoollee zamanaa na guddatte hin beeku. Soora jijjiirri beektanii guyyaa waa ofirraa jijjiiran jechuudha. Kana adeeroon tokko chitaa bakka ulaa san waa'ee zakkaa ibsa godhu malee salaata itti hin seennu warra. Fooqii tana akka bu'a malee waa'ee zakkaa ibsa godhu malee numaa salaata itti hin seennu. Nama tokkootu bakka ulaa san ta'a adeeroon tokko sijaajaa hafatee isaa gartee sijaajaa hafatee subhaanallah alhamdulillah allahu akbar Jee kana Rabbi zakkaraa beeka. Odoo Rabbi zakkaruu namni gariitii sa'a malee fiigaami. Namni tokko fiigaa dhufee gandaan salaam aleekum jee beeka. Oggunni salaam aleekum juu salaamtaa isaa waatiinis adeeroonis sa'a sa'a afuraatiin sijaajuma isaati irratti ol beeki usallii salaata dhibbaa Allahu akbar jedhu. Oggunni kana jedhu amma inni maalirraa kana godhe? Hanga inni salaata 100 salaatu aboo waan hafadhu jee akka deemuu fi tooftaa kana uumateeni namni garii namarraa ariifaa beeka. Haruja kun isarraa hamaadha. Usallii salaata amma bariisaa Allahu akbar jee. Abuu ka sadaffaa yoo dhufe naaf isii eegamsaa koo nyaadhu jee jechuudha. Islaamni kira ta'uu qaba. Islaamni kira ta'uu qabu. Suumuu fil yawmi marratayn. Guyyaa tokko keessatti yeroo lama soommanuu qaba. Kana jechuun namni guyyaa tokko keessatti yeroo lama soommanuu barbaadu wanni inni godhuu qabu jaan namuma tokko ka soommanaan olee fi hojii fursiisudha jaan. Obboleeyyan kiyya yeroo lama soommanee warra yeroo lama nu soommane rabbi nu haa godhu. Haya shamarran keenya ka ganamarraa eegalanii mudhiin cittee kaakkaa saambuusaa shurba hulbata mudhiin cittee nama dira kana soommansiisoo. Hin kunneen warra kun takkittiin naatti dabalachuu qaban istighfaara zikrii du'aayii arrabni keessan lafa bu'uuriin jaan sawaabaan kuttanii. Obbaa Mahammad haadha Mahammad hin baanaan. Ifin jechuu barbaade. Ati ifiifuu waan namaa fursiisuu jirtaa bara. Akkanaami akkasin rabbi wal isin haa gaafu. Yeroon yeroo zakkaati. Yeroon yeroo zakkaati. Hawaasa keenya waan keenyaan ifaa jaarru. Na dhaga'uu jirtanii? Waan keenyaan ifaa jaarru. Nuti akka mana marii dhimma Islaamaatti iyyannaa shanii oliin nu bira jira. Dhimma madarasootaa deemtu wal qabatee. Miidhaa hamaa jira madarasootarra. Kaniin bakka tana dhaabbadhee akkana akkana jechuun dandeenya. Warra narraa fahamu Rabbi isin haa godhu. Mee amiin. Madarasaan isin keessa jiru osoo nuti wal nyaannu kan nyaadhamne hin dhaammadhaan. Haqa madarasaadhaa if biratti hambistee hayni madarasaa san duniyaa tee gad hin tooyin alatti. Duniyaan tee gad too'amti beek. Yaa nama madarasaaf duraa zakkaa kennitu ka arra zakkaa dhoorkate fuulduree Rabbiitti duraa waan kenniteef arra waan dhoorkiteef ni himta dura. Hawaasni kiyya barana naan afadhuun eeguu jiran anumaan ibsee beekadhu. Naan afadhuun eeguu jiran numaan ibsee hin baan. Dhaamsi lamadaa anarraa eegalee koreen mana marii dhimma Islaamaa. Koree zakkaatii hojii gabbaatee haqa madarasaa har'a ijaan laaluu qabna. Naa mirkaneessaa isii tana takbiirtaan. Haqa madarasaa, zakkaan madarasaaf kan namu jira hawaasa kana keessatti barana ijaan agaruu kan akkasii ejjennoo ummata muslimaati. Qeeyroon tiyyallee waa narraa naftu waa jette hoo. Allahu akbar. Kanaaf kana caalaa hin deemu, sa'aanis sa'aan ta walirraa turanii miti, tan walirra turanii miti. Nama qarshii tana kanne as gubbaa gad buute samii Rabbi haa buusuuf. Aamiin jettee lammii tiyya aamiin si haa ja'u. Aamiin jettanii lammii tiyya aamiin isin haa ja'u. Arra masjid nuuriin dhufee Rabbi isin irraa haa ibsu. Jiruu diinii fi duniyaa Rabbi isin irraa haa ibsu. Obboleettii teenya taas gubbaa gad darbite tana Rabbi rizqii samii haa buusuuf. Aamiin jettanii aamiin Rabbi isin haa ja'u. Duraan dursee nama dagachuu hin taane, abboota keenya, abaaburee keenya, warra masjiida dhoqqee gaafa dhoqqee keessatti sagadan, masjiida kana lafa xaraganii bakka tana nuu qabanii, masjiida kana akka jaarran nuuf godhanii fuula Rabbii deeman san Rabbitti haa araaramu. Abaabulee keessan san Rabbitti haa araaramu. Horeewwan masjiida kanaa warra fuula isaa deeme Rabbitti haa araaramu. Aamiin jettee lammiitii aamiin si haa jiru. Ramadaanni baranaa keessan isin haa ta'u. Ramadaana baranaa Rabbii ka jijjiiramaa nu haa godhu. Ramadaana rizqiin itti jijjiiramtan Rabbi isin haa godhu. Ramadaana ilmiin itti jijjiiramtan Rabbi isin haa godhu. Aamiin jettanii aamiin Rabbi isin haa jiru. Aboo jiruun teessan ol deemuu malee gad deemuu Rabbi isin irraa haa qabu. Milkaa'uu malee kasaaruu Rabbi isin irraa haa qabu. Gammachuu malee gadda Rabbi isin irraa haa qabu. Wal harkachuu malee wal dhabuu gahe Rabbi nurraa haa jiru. Waa harkachuu malee waa dhabuu Rabbi nurraa haa qabu. Yaa dargaggoo tiyya ija maashaallah hin qabne Rabbi isin irraa haa qabu. Ija budaa, ija hiskii, ija siirii mara Rabbi nurraa haa qabu. Aboo girdoosii fi rizqii tee gidduutti hidhamte Rabbi sirraa haa hiiku. Aamiin jettanii aamiin Rabbi isin haa jiru. Tariika dhukkubaan dhufe fayyaan Rabbi na haa galchu. Tariika wal dhabaan dhufe wal ta'aan Rabbi na haa galchu. Tarii gartee wallaalaan kamana kana seene fayyaan beekumsaan Rabbi na haa galchu. Tarii gartee abboon dhukkubaan mana kana seene jiraatu fayyaan Rabbi na haa galchu. Aamiin jettanii aamiin Rabbi isin haa jiru. Nama namni isaa irraa du'e as keessa jira Rabbitti haa araaramu. Haati irraa duute as keessa jira harmeete Rabbitti haa araaramu. Abbaan irraa du'e as keessa jira abbaa kee Rabbitti haa araaramu. Hara ilmi isaa du'e as keessa jira Rabbitti haa araaramu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى.